Atuunaaf hin taatu. Ni fakkaata malee edaatiin an caaltu. Lakki sirra na wayyaa ati anaan geettu. Hundaan guutuu fakkaata garuu naamusni kee hir'u. Ani kanan seene yoo of siif tuffadhu osoo si jaaladhu sittimuu sodaadhu. Na fakkaattee turte afaan hedduun haasaa bare waan callisa kee jeequ qaamni iddoo hammate qoraatii ta'ee waan si quuqu. Namni sagaagala bare waan qulqullina kee faalu. Edaani gowwaadha callisa keessa wajni akka jiru hin tilmaamne hin beeku. Atillee dhoksaan hedduu akka hammaddu naamusaan ukkaamsitee akka sagaagaltu. Qulqullina fuula kee fi afaaniin ukkaamsite malee edaa keessa keetti ati shamtu. Erguma keetuu namni qulqulluun addunyaarra hin jiru. Dur of siif jibbee se'ee waan na caaltu madaan kee koo caalee atuu naaf hin taatu. Ebla 25 2015 Adaamaa.